برها راغاري ايغا ملكيسا تاتوني دراما سولن ادماسو غودادان بيكان نمني باين يروما كانا موسينن تيوجي تاجرا امانويل فيتوما فراول كاركتري جدوم بيكما اكاسمس روبسن دراما كيورت نما باي جالتمودا بريسان دراما كانا مو يكرمو تامناتي دايركتري دراما كانا علمو قومبي ادادو ادادو دان نموني باين بيكوني شنس نو جدو ترغم تيجرتي سيفن سيساي غدا سنغالتي فنا اغاني غافي كانس انغافت تسين ديفيستس تولي غافي مودنو باي يقبدو جدين يادا هوندا دورا ዳይሬክተር ሮባዬ ሆጂ ከነ ሆጀቱ ዳይሬክተር ብራ ሙደኖ ንንዲቡ ባይናን ዋይ ድራማ ከነ ሙራሰ ከነ ኑን ጀዱ ገረ ሳት ዴሜን ሰነቦ ወደ ገረ በሬ ሳት እንደቤ ድራማ ይሮ ሆጀቱ ቲ ሙደኖን ባይየዳ አኒ ተቋ ማልክ ይ ሙደኖን ቀበጡ ቃሞ ሆጂ ቲ ዲዋን ብራደር ቡፊ ባይየቱ ጅራ ካንሰር ፈቹስስ ጅራ ካንሲኮ ፈቹስስ ጅራ የሮቲቭ ፋይሊ ከሮት አብዱ ቱጅራ ሰደደብ ዴወራ አብዲ ዶት አብዱ ቱጅራ ኩኒ ኩኒ ፓርቲ ገዳቲ የሮቶ ኮቶ ኮሞቱ ታቶ ተወሊ ወልቀበቴ ወንቶኒ እትሰሙደቱ ንጅራ ሳንሱኒ ሱኒን ፈከኛፍ aka hoji kenye kisatiti continuity kanjeda munjira etufufinsa kanjeda mu character sanando baddu ojenne isatanu motu yerobrati debina toreyu gafat debinu shemizi sa ala afate fudatani jiro jalai isatu gada ani garu makado fanjeda namun be kwa gamma kana isuma sanati senta ay shakin kaburake eni ማሊፍ ሁንዱ በሳኒ ወጅኒቲን ኦልታ ዋንተ ኤፍ ሲቱከናፍ ቆደፍረቶታፊ ቆደፍረታን እኒ ኮንቲኒቲ ንሰረክሱ ኩንገሩ እኙ በሩ በርባን እኒ ኮንኒ ናሜ በሪ ሰረክሴቱን ታይን ጀላበዲ ሚጬ ቦርዱ ፈኒቲ ኖጨደይቱ ጀላበዴዳ ገሩሞ ከኑምቲ ናምቲ ኮንቲኒቲን ዳን ረክሱ ጅር ምቲ ከነ ዶክሳባ ሳይርቴ ይችላል ሜሪን አለሞ ዶክሳባ ሳጅርቲ ያ አማ የትስ ጅራካ ካነ ተቆላ መጀደኒ ሙና አንካባ ዶክሙ ሲንጀደ መለ ማምባ የትሳን ብረሰቶ ጋፈት ማምባ የቱ ጅራ አለሙን ሰመታሰ የዩን ቀበቱ ጥቆቱርቴ ጋፈት ከናፉ በሬሳ ተደርብን ቶሌ ገረ በሬሳ ተደርብና ሜ ድራማን ኪዮ ድራማ ተፋኖ ሮሞ ቤኑ ራቲ ዋን አዳደ ከነኒ ፍዴድፌ ሴና ሳራሳተው ገረ ፕሮዳክሽኒቲን ኮደፍረቶንለ ሴና መታሳኒፍ አመለ መታሳኒ ደከኒ ሳንቀበኒ ሜ ዋይ ድራማ ከና ወአሙራሰኑ ፍጀደ ዱዱቤ ሳኑ ካሱ ደንዴስ ቶለ ጉዳ ገለቶማ ካዮንኪ ያ እኒ ጉዳን ድራማ ፋኖ ሮሞ ኬሰት ሴና ድራማ ፋኖ ሮሞ ኬሰት ካራሃራ ባሱዳ ካናፍ ሁንደ ዱራ ነሞተ ጅጅሞ አከናና ከኔ ካዮ ከያ ከገልማንጋው ዋያት አኩማ ጉዲና ማካካ ማይክቲ ማሊፍ ሰይተኒ የሮባዬ ወሪ በረሲቶትኒ ወረቀታ ወጅኒን ሐሰው ቻለቱ ሶለ ከነቆፋሚቲ ይገረሙን በርሲሳ ኮሌጅቲ ከናፍ በርሲሶን የሮባዬ አከሰከሰቻ ሐሰው ምት ያ አኩማ ሜሪ ናማ ካስቴ አኔ ኦጋዴራ ራባርሲ ሳንቶሬ ዋምባዬ ላላ ኦጋዴራ ናኖ ኦጋ ከሸኒዮል ባርሲ ሰባራ ታሪቲ ጋራያዳ ኪያ ታሬቪቲ የሮባዬ አኩማር ጊተን ሆጂን ኩምባዬ ጃለታማ ተኤራ ነሞተ ባዬ ብረት ፍለታሙ ጉዳ አርገቴራ ቱ ተድራማ ካና ሁን ደሳ ባዬ ገለቴ ፈቾ በርባ አኒ ታሪቲ ሆጂን ኪየተው ደንዳ
garu abummaadan tokko tokko nisaani abumma hoji kana fudatari waan hunda keessatti bifa bareeda ta'een bifa hawaasa kana madaaluu danda'uun artii ummata kana bifa madaaluu danda'uun waan guguddaa akka hojjennu kakaraa naabanan tuuta kanneen hojiin kun akka bareedu hundi isaanii bahee mataa isaanii taphataniiru. Waan guguddaa sababa isaaniitiin hojjechaa jirra waan ta'eef guddaa galateeffachuu barbaada. Hayyee galatoomi gara siifanitti naa dabarsime maayikii. Siifan jabduudha milkeessa. Baay'ee jabduudha. Amma boqonnaa tokko si barsiisti. Isheenis barsiistuu afaan Oromooti. Jalqabarratti bara 2016 hundi keessanuu baga nagaan geessan jechuun barbaada. Itti aansuudhaan egaa hundumti keessanuu akkuma beektanii diraamaa kiyyoo irratti taatummaa maqaa siifanii nan hojjedha. Adaadaan kun ona bira jirti yeroo hunduma kan rakkistu mana keessatti. Itti aansuudhaan immoo ani carraa qabeettiidha. Yeroo hin jedhu ogummaan koo inni hojiin koo idilee barsiisummaadha. Barsiisummaa keessaa yoo ani barsiistuu afaaniiti. Yommuu barsiisnu mudannoo hedduutu jira. Daa'imman faana ooluun immoo carraa qabeessa nama taasisa. Isaaniin barsiisanii dhaloota booru, dhaloota beekumsa dandeettii qabuu fi eenyummaa isaaf seenaa isaa dabarsee dhalootatti dabarsu gahumsaan barsiisu waan guddaadha. Akka artiittis artiin seenaa uummanni tokko qabu maalummaa isaaf eenyummaa isaa kan barsiisudha. Artiin walumaa galatti uummata tokko bakka bu'uu ni danda'a. Diraamaan nuti hojjennu lafaa fuune yookaan waan ta'ee hin beekne miti. Hawaasa keenya keessa waan jirudha kan nuti hojjennu. Bakka tokkotti ammayyuu ta'aa kan jirudha kan nuti hojjennu. Kanaaf artii keenyallee wal qabsiisnee guddisuun nurraati eegamaa jechuudha. Galatoomaa bashannanaa galatoomaa. Yaada guddaa tokkoon qaba. Barsiistuun yaada gurguddaa nuuf kaaste. Qormaata torbees hin qorra jechuutu ishee hafee. Saammaa. Qormaata meeqa keessaa akka ta'e nutti himtu duruma. As na cinaan kan taa'aa jiru kanatti hin deebi'u barbaada. Daawwattoonni hedduun miiliyoononni guddaa jedhanii waamu amma maqaan isaa sirrii irraanfatamutti jechuudha. Guddaa keenya baganuu gidduutti argamte. Ayyaana gaarii. Tolee ulfaadhaa. Hundumti keessan baga bacaqii gannaa dabartanii gara booqa birraa geessaniin isiniin jedha. Mudannoo baay'eetu jira. Anaan keessuma wanti na mudatu karaa faarratti namni kana dura karaakterii guddaa jedhuun na beeka. Guddaan akkuma namni baay'een beeku karaakterii baay'ee nama naamusa qabeessa, nama qorataadha. Namni hundumtuu naamusa mucaasanaa baay'ee jaallata. Amma immoo faallaa isaan karaakteriin siinan immoo siinan xiqqoon eekkama hinduuta akkuma isin beettanii nama lola dhugaasaa lolee deebifachuu barbaada. Namni karaa irratti gaafa na argu maali gurbaanaan jedhu nama nagaan turree. Amma maaltu si argate? Maal taate nama nagaan turree naan jedhu jechuutu kun namoota baay'ee biraanatti dhufa. Kun baay'ee bakka baay'eetti na mudatan jedha ulfaadha. Galatoomii ituma maayikiin isa harka jiru milkeessa Solan Admaasuu jechuun akkuma duratti jette daldalaa jabaa markaatoo keessatti hojii hojjetudha. Daldalarra nama jirudha. Daldalammoo har'an eegalle dur eegalanii yeroo waan xiqqoorraa jalqabeetu hojii sana jalqabee yeroo inni hojii hojjetee kottaan hojjanna jedhan namoonni isa baqatan. Namoonni maali bu'aan kanan tuquufaa jedhanii gaareffatan jiru. Har'ammoo inni jireenya fooyya'aa irra jira. Artii keenyaaf inni mataansaa qabeenya ta'ee jira. Inni mataansaa nama artii sana deeggaruu danda'u ta'ee jira jechuudha. Gama kanaan Solan aadaa hojii faana wal qabate ergaa xiqqoo ishee akka dubbattuun barbaade. Ani durumaa kaasee barumsaan baradhes. Yuunivarsiitii Finfinneetti damee koomersii irraati kan xumure waa'ee daldalaati jechuudha. Jalqaba yeroo muraasaaf qacaramee hojjeddeen ture. Yeroo qacaramee hojjeddu kana sa'aatii 24 waan ta'e yaadu akkamittiin bizineesii hojjechuu danda'udha. Namni seeruma bizineesii keessatti yaada qofa kan barbaachisu. Namni yaada qabu
yaadi saason jirowey maallaqati ke daram namni mo maallaqa ko faqabu yaadan qamne biyaadawani qamnef maallaqesa wa mamuraasan jalaabad so namni business yojechuf yaade qofa sabarbaachisa an yaadan qabantri so yero tokko yeroni jalqabe cash register machine ni bakka manhunduma jira namatu sana rakkata baye rakkatu dafeduma wanti sun dafeduma fast mover ida yero yero tuwa muramuf so wanta kana magala fe finne keset dot to dori malfino jeddo onde de yati qofan ba konta yade sana boda business cardi kumala maf dibashan wanta atamsi fadden manota namar cafe fi hotel rademe baka cash register injer hunduma timatanse wansi ajaibu namni baye wansa number bada garu bakar gatu daba stationery ramade me barbaru tirakatatur so torbanto kotun gutin bilbilakof garanit silki kas inni kun cartoni kana fideda sun kana fidina anjeda kun kana fidina anjeda torballama torban saji boda garana ma kudan kudashan akasin kacare isaboda utuman jedu business kun gutachadu mallakan yan account korator kun jalqabe ega want inno sana ranjal qabe jechu da gara business it kanan dofe mal jechu barbade ti dafqa kisan nyaata nammi dafqa male nyaachu le ranjiratu nammi kam dafqo tirarata dadabu tirarata hamma dafqe te mo nama dafqe nama dadabe mbo enyu gargara betu waqatu gargar waqayyo waqoji wantef urfada waqayyo waqoji wantef nabo jetu injalata kotta edemiti waqay kotta akabi fakenya kenyatu malgona enne nama umna waqoji techuda namni kaninni waqa fakkato ojidar ojina binojene waqayyo gafademtan echuda mafino jene de singafata jalqaba ulfada yani oganu duze sibaragada bagaber hara negangissan manamari daldalaf woldali sektara shagger mulanke manamari daldalaf woldali sektara omishunifi tajajlekenno sederka adunyati fakenyafi dorgomatani argamula ergamni kenya ammo akka adunyaf biyalisatti mutanno wengagari manamari retti buure fachudan mirgafi faidam sensota kabechisu lenjifi tajajlefi irretti hunda ikenno daldalafi investmenti babal isufi buaqabesuma hojidan makina hojjechun biye kenya kessatti manamari dorgomate umu manni mari daldalaf woldali sektara shagger misenso tasabiye kesafi alajren akasmes ummata biye kenya maran begebe ceqi genna of koltani boqabrage senje ayyana gari ayani oganu duve sibaragada bonena mabonte su kamna ada adari gafito kokketina gafatun barbada cerasa sigenu adado mero jolluma ke mali adatta yero birran bariku sagale bareda qabdakati sinsi darb adada مالي اكو ما ناتس اساس في دترفتي مالته تو سما كان نغافتي اذا جول مره كاسوره وتوازي نغافتي غاري توري كان جول ما سنرام فدون دغتمو جول ما مره كاني اسغو وانته جول ما كوت وان باي د كانيني دلغا توري كلتي غراغراتين ديمان توري غرو دامي ما ارتيكي سره كان ديما توري سنمني دكتورن تا برسي سانتا مالن تا جرو كيس ديمان توري atleti gar atleti fantazer ifa magaru adad atleti tawftur temiti garu atleti melkesa kasid giddu kana way athletics ha saature adadon atleti ta temo kamida dubadumeshe ani lega fikana kusachu fanture lega mering gad basteti atleti tawuf manaba etani akon kotoku baye jabdu wayiti namawana kanat amantumiti namabarate dogur gudaga u kan shem fetu qoyam mabaratte namataata nanjetti garasirbaandeme qoyam masirbite namataata nanjetti sunsun hamile ko busaademe guyyatokko arkabadeeman karamarumsa manabarumsa bar moadde darbe fiigichaani naanno godinarra gaafannaqo dumo warrage akuman tala deengadde kufte kana nankufi lamulammata dugu bajette akkon ko karafi gichaa kana yombeedem biraadeebe tindebine tindebine lamulamata kakadengale gafas mawdu marragale garu taun qabuture tiqitindemun qabanture achis debe garu wanna biram kal dalagutti kae
barum suma kokes bandi gara gara kesa hojjechutin kee sirbut tan kee sirbammo angate demetan sirbi kun numbers or engara drama tedeme drama yorono jeddu namu takkado jeddu na tasise andandetti kof kesatin beku nama kol fi sistaro afanu ma won ba faddo namni kol fa callise mal namni mal tay jara takatak kanaf sanalti fufe waggan kuda tokko kuda laman dura teatra gufu jedamu nanon jururat tojenne ari ke sabaye namni nattare chuda teatra sanaratti hangana dawutti geera sanman ittifu fan demen edawantu kun namanya chisa namaba saide namota hojjecha jiran sana silala deme akka qarratae adaf tourism tin jalqabe adam tourism makesetti dufen ofarge akka ogumma artisti artistiti fe akka nerratti hojjecha jiruttimmo akka giddugala ada oromottille gaye guddada kanin tabacha jiru malif artin oromo ammayu tarkan facchu qaba guddachu qaba dinagdeti jijjira mu qabu sajedu sanan ejennodan atti kesitille demsi sanjira kanaf bayenetti tola ati samana kesadi siti akasa ummata fundurate nya samnu kanatte nattasa yone lakilachu wanu mata jalado ko tunjuru barakan wanu mata jalado ko tunjuru jade ammenu jade si jala qabna nu jade shino yedaka sirbamma dirkama dirkam ni dirkam sirban to resette ta amma sirbatun tayin ada amma sirbitun tayini ada ada yero birra shamarran itin wedisa nanno ketti nanno kanet shino yedan ba inani bakatitti dalatte gudatte timmo malto ture nu dagessisika tole rakkon qabu ada koti wante fi wanna dipisto koyun jiru adan enyumma da duda da wante nanjera jollumat kan jecha turre seye adayo birra robeo seye adayo birra robeo silileke la gadayo birra robeo adoje jala ko adayo birra robeo wala garaja pinadayo birra robeo korori me adoje jala ko sirbirio korori me oyappa korori me o yorori me oyappa kanani korori me o korori me oyappa mayana korori me o yorori me oyappa kanani sirbirio janne sirbatre hamle nu kenafi ani bandi wa mu finturayu bandi garol tjit wa mu finture sagalen ke bai boreda du gadu bachufi lwanture miti durjette male amayu jira sagale mitire sagale bareda kabti mal alex alamunna lale dafe gobe na jachu barbade fakkata tikenni me adadu gobe jachu barbade miti gobe jachu barbade tuntane wana dadonna gotu jachu barbade achikis kanafu yadanno gari da kanada donof de site mal jedama weddunkun ngicca jedama bar mahara tamma sati ashenda jadani hasan karana no ani guddade timmo ngicca jadani haye galato me adadu kanafu aman amanuel akamti gara arti tufte erga dufte yo mudanno qabdunof kase tole ulfada ega bagana gadan bacaki gannabatani boqabirra gesani sinjechun barbada filmi jatani jirenya jedamuni kanani kara artiti makame sanan sanani ga gara drama hire beksisota tv heddu atisisuma bektu hojjechati ammo ga carra drama kiyo hojjechu argade jechul ega mudannoni heddu da namoni drama kan elaltan tariti fodda televizhini alinu dawo chajirtan فرولي اني امانويل نسجرو انجرجرو فرولي فرول في اي تي اوفا ريفولوشن اوفا ابا كامباني دي واجرو غدا غنا اتو انت مالوفت وانا سمودت اجراجو وانا سمودت اجراجو مودنو كانا ولقبت اجرو دغادو بچولاف غرملي هدو دكيسما sora social media tora social media tin nemoni baye nin barisu wonto ta baye jedu malo wajra ke kesa naqacere kan jedu hedduda ati hogana cimada imbex sta gafa uru dibdide kamtuna jedu kanafi adara kesan ani kampani sana inoganu
Vieti sinofu. Ofuf garu amaga solenira berre. Itusi deldelati te koje chajra, gude chajra solenio jini marenis deldela hoje chajra anise. Inofna garu amaf akasiti na ubada kararati muna. Lakini wante kunitichmira fakat. Kanafi kananja chorba. Aye, galatomi. Namakena dawaik abujra. Mesyuarat berjodoh tau, box gitari kan? Soalan tu sering kita berjodoh dah, udah fano jadung apa? Farfana farfa canggut dede, gitaran entah benda. So amma wakahara tiga lawan jerufi, wanita wak agalah tu fano gitaran aku tewa antok kusini jadah jodoh. Anggaru waiki waran jerubayin kaba. Suje chanaba Isa kam du pate ni sa kami nimbodi sa Ufta ko gati ke mal tuwasa Angaru wae ke wananjuru bayin kaba Kangara si jib suje chanaba Isa kam du bade ni sa kami ni mori sa Ufta go gati ke mal tu basa Angaru wae ke wananjaru wae in kaba Kangara si jib suje channava Isa kam du bade ni sa kami ni mori sa Wow, dan deti ajaibati, namni arti, dan deti gara-gara gafak abatu nama titola, galatom solan. Ayah mama wanu tadi, nuni lesu korumayane, ati garu kormati cadar piteta, lumaret wanja tuyojrati, milkesa. Asnuk itu tergam tani ayana wakakan ayana wakanu fakisitan itu hasan amat itu tolu udah nombam beberidanu fakodani jertu hidugala Thomas ninja na kisumota Kenya kana artistota Kenya kana kabajagudar anu simat ani garate sosanit ayana garis ninja nara debutan ayana garis